Yooyyaa harka fuune akkam jirtu hordoftoota maatii Yaaqoob YouTube channel. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel ani Barsaa Yaaqoobiiti. Baga nagaan nuuf ta'an isiniin jennee jirra. Hordoftoonni maatii keenya biyya alaas biyya keessas teessanii karaa YouTube barumsa keenya kan hordoftan baga nagaan deebitan isiniin jennee jirra irra deebiidhaani. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channelidha. Ani Barsaa Yaaqoobiiti. Karaa YouTube barumsa afaan Oromoo qubee dubbisuu irraa kaafnee kan waliin barataa turre ammas kan waliin barataa jirru gara fuulduraattis kan waliin barannu har'as mata duree haaraadhaan walitti deebinee jirra. Maatii keenya kan hin taane YouTube keenya kana subscribe godhaa. Maatii keenyatti dabalama. Kanneen maatii keenya taatan immoo like, share, comment godhaa. Hiriyoota keessan biraan ga'a. Barumsa kana mana mana keessan teessanii bilbila harkaa keessaniidhaan karaa imoo, karaa WhatsApp, karaa Telegramii, karaa Google Formii, karaa isinii mijate hundumaatti sa'aatii isinii mijatetti Yaaqoob YouTube channel irraa barachuudhaaf fedha hawwii guddaa kanneen qabdan toora lakkoofsa bilbila iskiriin irratti argamu kanaan nuuf bilbiltanii heloo jettanii barachuu ni dandeessu. Gatii madaalawaadhaan Yaaqoob YouTube channel isin barsiisa. Mata dureen nuti har'a qabannee deebine dubbisaa kana. Maal jedha? Jechoota sagalee gabaabaa jabaataa qaban. Jechoota sagalee gabaabaa jabaataa qaban waliin baranna. Yaadaaf qalbii guutuudhaan faana ta'aa isiniin jenna. Egaan jechooti sagalee gabaabaa jabaataa qaban jechoota akkamiiti? Fakkeenya tokko tokko lama lama fudhannee waliin baranna. Bal'inaan barachuuf immoo sagalee gabaabaa akkamitti akka ijaarru, jabaataa kanneen qaban akkamitti akka ijaarru, walitti fidnee akka ittiin ijaarru immoo YouTube keenya yeroo darbe irratti hojjennee jirra. YouTube keenya irra deemtanii ilaaluu ni dandeessu. Bal'inaan immoo barachuudhaaf karaa lakkoofsa bilbila iskiriin irratti argamu kana immoo nuuf bilbiltanii barachuu ni dandeessu isiniin jenna. Subscribe godhaa, eegalaa, like, share, comment godhaa hiriyoota keessan biraan ga'a. Tole, jecha jalqabaa kana waliin haa dubbisu. Jecha kana ilaalaa kan itti amaramaa jiru kun jecha maaliiti? Jecha. Jechi kun gabaabaadha, jabaataadha. Mee akkamitti akka ijaarame kunooti ilaalaan kana. Maal jedha kun? Kun asitti jechi kun asirraatii walitti ida'amee jecha kana nuuf kenna. Ida'amni jecha kanaa maal nuu kenne? Jecha isa kana nuuf kenne jechaadha. Jechi kun immoo ida'ama jecha kanaati. Tole akkamitti akka inni ida'amu waliin haa ilaallu. Yaada qalbii guutuudhaan nu faana ta'a. Ilaala kun A dha. Kun K dha. K lama kun immoo A tokko. Egaan mee jecha kana walitti haa ida'anu. A K dha. K K jennee K jennee kaas akkasii kana osoo hin taane kaan kun maal ta'e kaa kaan arraba keenya irratti maal ta'a ni jabaata yeroo waamnu. Maaliif qubeen dubbifamaa lama walitti taane yoo dhiyaate maal ta'a jennee jabaataadha jennee waan ta'eef. Kaadha kuni kaatti A dabalaa. Maal nuu kenna? Jecha kana nuu kenna jechuudha. Jechichi maal jedha? Akka. Akka jedha jechuudha. Kanaafuu jechi kun maal jedha? Akka jedha. Jecha akka jedhu ijaaruudhaan dursa A ida'uu K ida'uu A. A qubee dubbachiistuu gaafa walitti daballu maal ta'a? Jecha kana nuuf kenna jechaadha. Tole fakkeenya lammataa. Dubbisaa kana. Dubbisaa sekeendii laman isinii kennaa. Hayyee baay'ee gaariidha. Dubbistaniitu jedhee nama. Idaamni jecha kanaa kunooti. Jecha kanatu ta ba baan maal taasisti? Baan jabaataadha. Lama aatti dabalaa. Maal jedha gaafa idaamu? Tabba jedha jechuudha. Idaamni isaa nu kennaa tabba jecha jedhu nuuf kennaa jechaadha. Tabba jecha jedhu nuuf kenna. Haala kanaan argama. Kan biraa kun maal jedha sitti? Dubbisaa. Tole. Asii nu dhufa. Kanatu ida'amee sana nu kenna. Kamtu nu kenna? Asii guu jedha kun. Guutti ra. Raan jabaata waan ta'eef aatti dabalaa. Maal nu kenna ree? Gurra. Gurra kan jedhu kana nu kenna jechaadha. Gurra kan jedhu kana nuuf kenna. Haala kanaan argannaa jechaadha. Baay'ee gaariidha. Subscribe kan hin goone subscribe godhaa maatii keenya ta'a. YouTube keenya kana like, share, comment godhaa. Hiriyoota keessan biraan illee ga'aa isiniin jedha. Bal'inaan immoo mana mana keessanii barachuudhaaf bilbila harkaa keessanii barachuu ni dandeessu. Toora lakkoofsa bilbila iskiriinii jiru kanaan immoo nu quunnamtanii barachuu ni dandeessu. Karaa immoo, karaa WhatsApp, karaa Telegramii, karaa Google Formii, karaa hundumaa ni barsiifna waan taaneef. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel ani barsiisaa Yaaqoobiiti. Tole eessa geenyeerra? Jecha kana dhageenyeerra. Jechi kun maal jedhaa? Adda jedha. Adda jechi jedhu keessatti egaa maaltu ida'ama? Aadha. Daan jabaataadha. Da jedha. Aatti dabaltu. Maal nu kenna ree? Adda. Adda kan jedhu kana nu kenna jechaadha. Adda kan jedhu kana nuuf kenna. Kan biraa maal jedha kun? Damma jedha. Baay'ee gaariidha. Jecha damma jedhu kana argachuudhaaf daa ida'u ma ida'u a. Maal jedha ree? Damma. Damma jedha jechaadha. Damma jedha. Haala kanaan hunda isaa maal goona? Ida'amee dhufee dhuma irratti kana nuuf kenna jechaadha. Kan biraa dubbisaa kana. Maal jedha kun? Maal jedha? Sekeendii 2 isinii kenna. Sekeendii 2 isinii kenna dubbisaa kana. Tole baay'ee gaariidha. Jecha kana kan nuuf kennu ida'ama jecha kanaati. Ma maa gabaabaa. Da daa jabaataa. Aatti dabalaa. Gabaabaadha jabaataadha. Kanaafuu mata dureen barumsa keenyaa maali? Jechoota sagalee gabaabaa jabaataa qaban. Madda jedha jechaadha kun. Maal jedha? Madda madda jedha. Madda bishaanii yoo jenne madda kana fayyadamna. Madda kana fayyadamna. Bishaan jennee gaafa itti daballu madda bishaanii. Madda jechuun jabaataadha. Gabaabaadhas jabaataadhas. Tole baay'ee gaariidha. Kan biraa dubbisaa kana. Baddaa jedha. Baddaa. Baddaa jecha jiru keessatti maaltu hidhamee dhufe? Baa daa jabaataa aa dheeraa. Baddaa jedhaan. Baddaa. Baddaa jedha. Hundi isaayyuu haaluma kanaan fakkeenya kanaan irraa jalaan ijaarame jechaadha. Tole fakkeenya dhumaa tokko fudhanna. Dubbisaa kana. Dallaa. Jecha dallaa jedhu dubbistanii tole baay'ee gaariidha. Daadha danni laa jabaataadha aa dheeraadha. Maal jedha ree kun? Dallaa jedhaan. Baay'ee gaariidha. Dallaa jedha jechi kun. Dallaa jedha. Haala kanaan idaanee walitti daballee barannaa jechaadha. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel ani Barsaa Yaaqoobiiti. Haga viidiyoo biraadhaan walitti deebinutti horaa bulaa deebanaa iddoo gaarii jiraadha. YouTube keenya subscribe godhaa, like, share, comment godhaa, yaadaaf qeeqa qabdan nu biraan gahaa. Toora lakkoofsa bilbila iskiriinii jiruun immoo nu quunnamtanii waan nutti dubbattan nutti dubbachuu dandeenyu isiniin jenna. Biyya nagaa jiraadhaa.